Akkam jirtu jarana fayya jirtu nagaa isin badhaadha. Haya. Namichaat dubartii takkaatu jan durgaa akka maqsaati. Dubartiitu marattuudha jedhanii mana kana ibiddaan gubdeeti ibiddi balbala jedhan way laalaa manni kiyya akka ifuu ette jedhan. Eega mana ibiddaan balbalchite booda manni kiyya akka ifuu ette. Mana ibsachaa turte jechuudha haalli garii isaanii san fakkaata haalli keenya garii akkam jirtu Oromoo. Akkam bultan akkam ooltan bakka jirtanii nagayni Rabbii nagayni Oromoo isinii waliin haa jiraatu. Ohuma tokko lama afiin waan ni jee. Tokko ilma namaatis taanaan mootummaas taanaan namni badii dabreerraa waan baranne umrii isaa waan baratu jechuudha. Umrii isaa waan baratu. Namni makalee maaliin dogoggoree hojii xiyyeeta kadee keessatti irrinni maalii ta'arraa keessatti hojjabinni maalii jee evaluate if godhaa yoo hin deemne bakka fagoo dhaquu hin danda'u jechuudha. Tanaaf mootummaan biyya Itoophiyaa jaantuun dhufaa dabraan gaafa dhufuus dhiiga Oromootiin dhufaa gaafa dabruus dhiiga Oromootiin dabra. Rakkoon eessa jirti? Rakkoon yeroo hunda ijoollee Oromoo gatii kafalchiiftutun eessaa dhufti. Amma dargaggoota Oromoo Oromiyaa keessattis naannoo daangaarrattis dargaggoonni waggaa harcaanni agarra. Oromoo ibidda karaa 4-5 irra balbalaa jira jechuudha. Maaliif kun ta'a? Tokkoon keenya sila if keessa deebinee waa if gaafanne gaafannuuf deebiin arkannaa jechuudha. Waan kanammoo waan amma tahaa jiru kana akka kalee gamtaa qabaannetti akka kalee wal dhagayaa turretti akka kalee wal jala deemaa turretti maaltu wal nu dhageessisee walii nu abboomsee rakkoo jirtu furmaata kan nu dadhabsiise. Haja'u jirumatii keessatti egaan if bare Oromoon bara dargiitis karaa asmaraa kana gaafa warra Eeltiraatii wajjii wal loluu turan dargaggoota Oromoo hedduutu irratti harca'e. Hedduu irraa harca'an gandaan itti ilaaladhee akka jiran ijoolleen hiyyeeyyitti heddummaattee jechuudha. Bara dargii warra shaabiyaa kana wajji gaafa wal loluu ture. Deebi'ee gaafa wayyaaneen lola baadimeessanis ilmaan Oromooti har'a nyaadhame. Arraas ka qophaawaa jiru sanumaan fakkaata. Naannoo biraa keessatti hoggaa bal'inaan nama milishaa guuran hin dhageenyu bakka odeeffannurraa. Lakkoofsa Oromoo xiqqeessuudha moo ka barbaadame immoo dargaggootuma Oromoo kanaahu ijaan arkuu jibbanii laata warri OPDOtu maaliif OPDOonni sodaatti dargaggeessa Oromoo especially nama ama 30 gadiini sodaatti maaliif wanni ijoolleen Oromoo goote hotteen isaanii 2018 dhaabbatte san hin goggoyne jechuudha jiituudha. Kanaaf amma dargaggoonni Oromoo Somaaliin ni agartan daangaa isa gade warri Ogaadeen naannoo cinaasanitti waan godhu jiran warri isaa dirruma dhawaa keessaa dhufanii shamarree Oromoo ta'uu dhufa qabdu ajjeesanii eenyu waan godhaa jiran eenyu jan isin ka waan gootanii jan jechuudha. Hagam takka itti fufa wanni kun akkanatti Oromoonni ala jiru kunoo maal godhuutu irra jiraata moo akkuma keenya amala keenya kaleessan hoggaa tokko waa godhu moo san godhu kaan irra godhu yoo tokko goone je wal durbaa garagalanii maaswaa walirra godhu kan for how long you gonna continue like this hanga yoomii fi waan akkanaa kana itti fufnaa jechuudha. Akka ummataatti akka nama biyya bilisa qabu jirutti Oromoon yoom waa godhuu danda'a. Mataa nama dhukkubsan keessaafuu dargaggoota dheengadda naannawa carcaritti naannawa Oromiyaa Harargee dhiyaatti kasi baasanii liyyuu hayliin abiyyaa mata kasirra shante san sammuuti yana tuqe. Maaliif haati Oromoo fincila qeeroo keessatti ilmaan si hadhabde imimmaan hin goggoyfanne. Arra mootummaan kun wahuma kadeetii PLF wajji godhuu ture
itti fufee godhu jira jechuudha. Laata maal godhu nurra jira? It makes me worried. Hegereen Oromoo nama sodaachisaa jechuudha. Ummanni keenya akka ummataatti ummata meeshaa maleeyyiidha. Garuu warri nu balleessuu deemu faannoon afaan adda addaa dubbattu gatii Oromiyaa barbaadaniif hidhatanii jiranii jechuudha. Oromiyaan sa'a aanan isaa hin guune. Sa'a aanan hin guune jechuudha. Lafa qabeenyisi irraa guuramee hin dhumne jechuudha. Eeltiraan ta'achi baheettus lafa Oromiyaatiif ija dhiibdi. Warri Ogaadeen lafa Oromiyaatiif ija dhiiban. Isa lafa Oromiyaatiif ija dhiibanii jechuudha. Maaliif jarriniin an dhawe kun dipendensi Oromiyaa malee jiraachuu wati hin dandeenyeef jechuudha. Kakaan heera kiyyaan asii kabajadha jee dhiitu dirreen dhawaateenya jee alaabaa biyya biraa fidee biyya takka keessa leellisee hagas takka Oromoo maal na goota ja'an jechuudha. Kaan taatu daangaarraa waraana isaa itti bobbaasee ka Ogaadeen Mustafeen ilmaan Oromoo ka fedhe fixaa jira. Namni irraa dubbatu hin jiru jechuudha. Gariin nama ummata dhumeef dubbachuurra Prime Ministeri protect godhan. Biyya nuti jirru kana keessatti ummata ka protect gootu. Ummata. Ummanni waan cufa dursaa jechuudha. Waan cufa dursaa. Ummata sifilate ummanni saniin jiraanne namni sifilatu hin jiru jechuudha. Garuu ummanni Oromoo vaaliyuudha dhabe biyya san keessatti gatuma dhabee jechuu barbaadeeti. Kakara kaanii womeedduudha agarraga waan agarru tanaas dhageenyeeti sunus nu agarreetis calin jennu rabbi nu uume rabbiin nama godhee nu uume sammuu nu kanne ija nu kanne gurra nu kanne. Warri Oromoodha kakalee waliin qabsoo godhu turan. 2008 booda namu bakka dhaqee wal agarree jechuudha. Haa ta'u eega wal didamee adda bahamee namu political view isaa qabatee akka ifii fedhutti biyya takka keessa jiraachuu danda'a. Rakkoon biyya sanii keessaafuu mootummaa kanaa guddaan warri qabsoo Oromootii fi hogganoota Oromoo irratti ganama galgala jibba oofu kun tokko warra gaazexeessitoota jee fi yaamu, lamada warra aktiivistii jee fi yaamu, warra miidiyaa ala kanaa irratti bara dheeraaf baroodaa ture, kaan ammoo warra qabsoo keessa turre jee fi yaamu jechuudha. Warroottan kun they are Western citizen biyya alaati jechuudha. Citizen biyya alaati. Dhaabni tokko gaafa ama 20 ama 30 ama 10 keessaa baate naan ta'u jettee arra garuu mootummaan kun ilmaan ganda keetii waan ta'eef isaan jala dhokattee hogganoota Oromoo kabiraa attaa godhuu maaltu fide. Mootummaadhaan walitti dhaadachuunis ni jira. Ka Oromiyaa bulchu jiru ilma ganda kiyyaati, ilma abaluu kiyyaati. Nutiitu arra taraa qabaa akkana isin goonaa jettanii hoggaa Oromoo irra dhaadatan. Xiqqoo takkallee isin hin qaanfachiisu. Xiqqoo sheemiin qabdanii. Sheemiin qabdanii. Dhuguma rabbiitiin jaa. Maaliif gariin keenya wal beeyna, qaamaanis wal beeyna. Ka qaamaan wal hin beeynes bilbilaan wal beeyna. Maaliif Aba orratti akkana duuluun isin barbaachise. You know what? Isin abaarsa abaa waan qabdaniif hin milkooytan. Obboleessi angafni yoo nama abaare namarraa arkata. Haadha abbaan yoo nama abaaranis namarraa arkatu. Abaarsa abaa qabdanii bakka takka hin geessan. Okay. Buhoo keessan silaa gabbaasanii hedduudha haragaan jiru. Garuu mootummaa if duuba keessee anshimeen ganda kiyyaa protecti na godhaa. Oromoota gartee dhaaba siyaasa adda addaa qabu. Kanaannawa seentara anteeni seentara ala jiru kan akka fedhettiin attaa godha yoo jette. Yeroo numa dhufti namuutiifuu. Garuu gatii lafti tuulama jiddugala Oromiyaa taateef gatii burqaan siyaasaa biyya sanii maashinni yookaan injinni siyaasaa biyya sanii jiddugala saniif hogganamuuf. Ani jiddugalattiin dhaladhee nama biraa kan fedhe irratti irra baxraane jechuun ati gadhee ta'uu keessa garsiisaa jechuudha.
mataan isin deemtaniin qafoodha qaamni keessan akka jiru taguugaa jechuudha maaliif gariin kee ganna diidam eegaa baa'oo keessaa baate waybi joolleen gaafas dahamte arra fuute arra maaliif haareetti abaa orra dhaadachuun si barbaachise waay gariin keessan citizen Amerikaati gariin keessan citizen Canadaati gariin keessan citizen Holland anywhere rakkoo biyya sanii rakkoo nagaa katee jiru warra citizen biyya alaa qabatee biyya keessaa akka fedhe namaan jechuu jiru jechuudha mootummaa kana silaa warra isa faarsurra warra isa abaaru silaa dhaggeeffatee gaariidha warri isa abaaru sirraayif isa abaaraa jechuudha warri isa faarsummoo lubbuu qulqulluu galaafadhuu jedhaniiti isa faarsanii jechuudha qaamni amma abaa orra duulee mooraa miidiyaa adda addaa irra yaa'u kun qaamuma kalee daadhii galaan nyaatee bar eenyuun nyaate daadhii galaan isinuma nyaatee miti eenyuun nyaate battee urgeessa eenyuutu taayee dandaa ol darbee shalab godhee kaa isinii miti oromoon bira maal isinirraa expect godhare sila waltuttuquu baattanii rakkoo siyaasaa warra siyaasaatiif dhiiftanii gaariidha rakkoon siyaasaan abbaadha qabdi okay yoo ala kana dalagattee jiraachuu dadhabde nama arrabseetiin mindaa mootummaa irraa fudhadhaa jechuun I don't know kanu kamitti karaalamu jechuudha so anuma ajaa'ibsiisnaaniin kana dubbadhe wahumana ajaa'ibsiiseefin kana dubbadhe jarattiin tun yoo arra mootummaan kun jijjiiramee nyaapni kanarra hamaa dhufellee nyaapha sanii hojii dhaabbatanii oromoo irra duudanii jechuudha amala waan ta'eef okay amma silaa namni mataa buqqee guddoo qabu itti dhimma baasedha waa hedduutti maaliif achi keessa waa hedduu kollekti godhuu dandeessaa miti garuu buqqeen hangas guddattu hoggaa qullaa taatu gatiin qabdu jechuudha emiti kanaaf silaa warri mootummaadhaaf hin jiru kun so called mootummaa warra citizen biyya alaa qabaate isin jala seenee ganamaa galgala du'a namaa waan ni godhu kana silaa seeratti deebiftanii gaariidha amma jaarmeeni siyaasaa biraa abaa ostaanaan kaafaa'oo namni deeggaraan isaa yookaan miseensaa tokko paaspoortii biyya alaa qabu yoo achi keessa dhufee waa isiniin jiru immediate fuutanii ol darbitanii jechuun mana hidhaatti maaliif fair imbalansiin hin jiraanne maaliif walqixxummaan hin jiraanne so xiqqo silaa naamusa itti gootanii gaariidha kabira bakka irraa jalqabanii bakka itti fixaniitu nama dhibaa teenya tana namaas yaaddeessaa namaas dhibaa jechuudha meemma karaa dirree dhawaa kanatti hin gaddeebi'a takka karaan dirree dhawaa kun dirreen dhawaa tun lafa istiraateejiidha very strategical city magaalaa bareedduu nama hawwattu magaalaa qilleensisii bareedaa karaan isiin itti baatu hedduu Jabuutii Affaar Soomaaliyaa Zayilaa karaa hedduudha jechuudha magaalaa qubsuma naggadaa magaalaa jabduudha magaalaa dhaloonni namoonni magaalaa dhaloonni namni keessa dhalateelleen dhugaa qarooti they're very visionary jechuudha ummata faxina ummata dafeeka faxina waa maybe qilleensa saatirraa ta'uu mala an hedduun jaaladha qilleensa dirree dhawaa jechuudha maaliif dirree dhawaa tanatti alagaan ija dhiibdi maaltu arra ammoo akka isaan kana godhan godhe dhugatti dhalattootuma naannawa san jiraatuutu waan kana oofu jira moo humna biraatiitu duubaan jira gaafa dhagaa abaarsaa tokkochi kaayyatan dhagaa abaarsaa kakun ommaa warri Zayilaatu dhagaan kun abaarsa qabaa rabbi hojooliin nama buusaa hin fiddanii wanni kun seera rabbiitii wal nama lolchiisaa jaanii didan isin kaayyattan san yeroo san alaabaan tiyyataniin an jaaladhu jechuudha antaniin an jaaladhu alaabaa baa'ooti na fakkaatti jechuudha
alaabaan an jaaladhu alaabaa tana alaabaa abaa'ooti jechuudha. Na fakkaatti eenyummaa kiyya ibsiti. Hiikkaadha qabdiis hiikkaasiitiin beekaasi. Waan inni hiikkaasii beekuuf hin jaaladha. Goottan hedduutu irra wareegameessi. Dhiiraa dhalaan ayyoo abboon. Isinuu dhumarra taa'ee danda'a kan alaabaa tana irraa agarree jettanii hiitan. Ofiidiyoon qaaniin beektu bara. Okay. Gaafa alaabaan biyya Jabuuti dhuftee dirree dhawaa keessa akkasi guuttee dirreen dhawaa ta'iisaati jedhan. Mootummaa federaalaa taanaan mootummaan isteetii Oromiyaa maaliif use? Akkamitti use? Biyyatee biyya maappitee keessa jirtu that's your sovereignty ta'e qabdu ummata kee jiraatu gaafa akkas godhan maaliif uste? Silaa dargaggoonni san dargaggootu Oromoo tahanii alaabaa tana harkatti arkanii opiidiyoon silaayis waan nyaattu malee waan gootuun beektu tokkoon isaa lubbuun hin galu jechuudha achitti. Biyya san keessa second citizenii fi first citizeniitu jira jechuudha. Kanaatu jira biyya Itoophiyaa jansan keessa. So kana cufa maaliif hin kaase? Jarri san eega gaafas lafti tun lafa teenyaa ja'ee aadan allaale ol bahee biyya teenya ta'ama 500 dura nurraa fudhatamte deebifanne jeesan namicha akkas jeesan qeensa irraa murtanii yookaan mootummaa dhiyeessanii seera dhiyeessitanii akkami biyya abbaan tokko qabu tiyya jee namni san ol bahee dhaadata. Eegas booda namnichi san yakka meeqa dalage gaafattanii arra garuu sagalee abbaa gadaa nama jedhamu tokko keessa maaliin dhagahee namni kun yeroo hidhamu Adam Farah itu finfinnee irraa bilbilee sukara qabaa high blood pressure dhiiga ol ka'u qabaa dafaa baasaa jedhanii baasisanii turanii san dhageenye je. Laata Oromoo yakka tokko malee murtii ganna 25 ganna 30 itti kennitan namnummaan tokko namni kun hidhaan tun hidhaa yakkaati jee baasen jiru. Nijira Adam allaale ka isin baaftan sukara qabeettaniitii fi abbaa dargaggoota kan ganda garaadaati OPDO qabdanii mana hidhaa dirreedhaa ganna 25 itti faraddan maali garaagarummaansaa? Hiiris garaagarummaansaa. Kaabnoonni magaalaa sanii itti aanaa pirezidaantii fi including itti gaafataman bilisiginnaa hawaalota Soomaaliitii wajjin corruption lafaat irratti waan isin hojjechuu jiran waan isin hojjechuu jirtan waan beekamee fi joollee Oromoo qaroo borwee nu gooteettan fuutanii mana hidhaa duuchitanii jechuudha. Arra lafti dirree dhawaa keessatti biyya Soomaalii guutuu irraa dhufanii bitachaa jiran Ameerikaa Kanadaa Eurooppii irraa dhufanii dirree dhawaa keessa fi naannawasii bitachaa jiran hawaalaa isin waliin hiriiroo qabdanii miti kaabinee dirree dhawaa. Lafa ummata tokko lafa jechuun ilmoo fi jechuudha. Akka Oromoo minority gootanii warra biraa majority gootanii Oromoonii fi ummanni biyya sanii dhalate biyya malee akka godhu jirtan. Oromoon hin beeku seetu. Qabaattoonni Jabuutii paaspoortii Jabuutii qabu. Naannawa malkaa jabduu kanatti khalafa bitate tokkoo fi lama. Khakana godhaafi ture. Ibrahim Yusuf miti. Ibrahim Yusuf kana godhaan ture. Akka Soomaaliin baay'inaan achi qubattu ajandaan kun ajandaa Usmaayiru Malgeelleetii miti. Lafa Soomaalii babal'ifachuu kajoo. Ka Mustafeedhaa wajjin sagantaa ganna 5 guutuu irra dalagaa turan. Arra lafti teenya dirreen dhawaa teenya wanni kanatti gooba baasanii jedhaniif horii achi ganne qan beekanii eenyu faa akka bitatan beekanii eenyu faa akka qaba achi keessaa qaban beekanii jechuudha. Kanaaf wanni kun kallattiidhaan mootummaa Jabuutiitti wajji adeemu jiru jechuudha. Magaalaan arra isaanii fi gada bursi irra wallolu jira magaalaan Zaylaa kana wajji walii qabatteeti jechuudha. Garuu warri mi'a lafaa beeku. Mi'a dachii fi beeku lakki heera fasaadaa isin deemtaniin kana lafa teenya irra gadhaabdanii lafa teenya kileemin gootanii jedhamee ilaan garraa walii jiddu deemu jiru ni agartanii jechuudha. Lafti dirree dhawaa
إنما جابوتي لفتي جابوتي تو لف أورموتي إنجان جابوتي أصو إيسا في دلف إيسا غارخ إيسا كبينيسا ففجأة جراچا توري جچودا I will pointing go برباد إساني الرتي سبب نسا politicianون نساني شيكوتين ساني أكا جرانيتي أورمو راتي فولة ديبسا ما أورمو رمك أبليسي جيسوف وان جراني بجاجور أورمو ساقلتا ميتا كرفتي أچي دورا هرار جين توري نوتي أمارا بينا مالي أورمون بينو إسيني في أمارينو أرى نوهي ألك أن كيسا نوهي أورمو لا يتشودا ألك أن غاف أفريكا أورمو لا يتشودا أتي خبي كمتون هوري جال ديمو بكتا كوغا روبني راغوغوغي هورين كي اوغا بشان دغودابي غندا خي نفاني بيتن دفتني هوري خيسن بشان وبافچو لفق اباتني تسن بيتن قباچو سندندي سني يچودا اي سفجرتني سن كون كيلومتري ميقا جلديستيا كيلومتري ميقا جرتني يچودا جلديسرا ارا جاتي كامنوني مقالات دريد أو مالك مليون أن يتجنيتني لف أورمو ساما باتني جباتني دردا بأننا قالتن سيدا ميرلك خبلاس ميرلك جيرو مالف ديدن سيدا سنرة جنة سجلتميف جابوتي ليس فرنساي كان نمتيتو الرجرامتي مالف ديدن سيدا سنة كإيفيدنسي سنروخة توفي إيفيدنسي سنروخة تشوندن دو you cannot hide the evidence هندن دمو يتشودا هندن ديسان evidence لويسو إسن جارو مخيسان خبينين سوجي جراچا تورتان أجمعتو إسني في جارين إسني في ورا بيساتو فانغو دبي خوان تيف أورمو نوبلي سومس أورمو ماري دكتورو تزار خبجان كبانو من أورمو نما إسن كبجو خبجا نما إسنين كبجنا كبجنا جرخون حاجة أفاني باساني فانو داوجه هيدنه أمتا خانا هواشي قد سومالي هواشي قلت أمارات جاري دوبتاني يجون وريكا دكتور اسماعيل نميتشي فين جو كدكتور انتين he's a computer ماري software engineering جاتشون قند أمارا خيستو أني سانقولو أمارا ميتي أخاخو أماراتو يو في الدلة فأرومو فراتشون دندي سنيسا قارو أماني أكنا جان وجاز جراتو قودا نبيتاني يجون إف بيتان وانقولوا جرتن نبيتن شرئيس الأورومو رتي مصطفى الراقبي هاجا دريدوا هاجا جابوتي تيدا جرتن توكون سايسني في ملكاو توكون سايسني في ملكاو أكما قرتي غافا إلتران لفساني سنين رافو لتاني بيتاني متي إلتران إيرسين إفتي دوبرتي سيسيني أرغيتا إير أوروموتي متي سن دريدوا مكا خافتن خيسيني وجول رفو يجول دوبرتوت أورموتي وجول دورا دابتن جندرمارين فرنساي راسي رفولين انجرو ساسالاي هاي I think عيسى قرآن صار بأباهية عيسى قرآن نجا سارة عيسى دبو جيست أفريقيا إنه كشيدا أوربو جيس دبكا كوجولي سمي سدوايو دبكو هدو يمادو مساكين بوجباه دبكو هدو يمادو عرور إيو دادان دقدقاقي كارون بوجباه لكن جاس يو كبريت بس إسقرب وضعتان جاس كاجيو كبريت كاجا دول كدقو دادك الله شيك يصدق وحربتين لكن فانكن إيو بوت أنا تكون جرتين وده يصير وح أورمالا ده مجرو درنا بإيسالي جابوتي بأورمالي هوا زاد جابوتي نفتيد أورمالي يا إذن كو هدا الله إنيغا أمس عبسي بعد مودين هدا الله ده ولا الاسم دمينا هيسلا نولا عبسي بعد مودين يا داد يهون هاي سعيبيننا دراد مركات دقحات كانتان ماشا دكتان حير عيسى الدهدان إلا إني لهو مسا ما يسنكرتين ولا أوران كري لها لكن دادك والله يسدح دوليان والله يسدح دقاي بالهاسا ما يستان بالله دهي مركز صابت دهدان درب عيسالي يا درب عيسالي يا مركز أورما الدون كان يكدمات يدرب تادو نقون حد أرنتينو
إلى إيو runta gaadhay dadka arrintana qofka wada waana la yaqaanaa jaajuuskiinan ugaaskiinan jaajuuska ee abdi ila u jaajuusi jiray ood mustafa aad dhahdiin filimku isagu uu wado gacanta lagu hayaa hadda la is ixtiraamo la is xishmeeyo la is dhageystaa fiican hadday taa dhaafto waxaday siin keena annaguna waxaan hayno aan keenaynaa mid baa haddana midna casa oo xasan guuleed abti doono ilma abtiyiin dirdhabe 91 ka hor waxay ahayd magaaladii labaad ee ciise oo NLF baa qaado oromada siiye oo NLF talkay joogeen oo NLF baktiga harar fadhiday shirka markaan dhahnay jigjiga ku meel gaar u qaata may dhahana no anagu ma lihi may dhahana ya hogaamiyahayga ya ee oo NLF ka socda marka iyagu ay dhahaan qabridaar biyo qalaafeed magaalo baabuur lama magaalo meelor marama baadi inta dhisanay haye inta dhisanaysiin waa ka magaalo oromo ay jaarso ay leedahay ee jigjiga ku meel gaadhays la dhaho la siiyo ma ogidinta orda weydiiya reerkiina maxay u odhan way marihin political program kooga waxa ku jira magaalada ogaadeen weyn inay tahay ya magaalada aan hadda sheegay jigjigana ma lihidinaan for sometime you can live there but not forever kuma noolaan kartiin jigjigana hadda la iniga aamuso waxa bad moodeen inaad adduunka oo dhan control garayseen ya slow down guys san aad socotiin meel kuma gaadhaysiin sidana aad u socotiin dalna kuma dhisi kartiin ninkiina dhahay magaalada xuduudka taala annagu malihin oromaa lahay laakiin xoog baan kaga kaxaysanay sidaan cafarta dhulka aan uga qaadanay iyagana uga qaadanay hani we are in 21st century cusubaa la joogaa hadda adduunku gumaysi madow iyo gumaysi adba uu iska eriyay xor baa lagu nool yahay yaan ka wada taa daraadeed habeenii raad soo baxdid ood oromowna aad caaysid ood oromadu adsaan aad dhahaysid ay wax laguma sameeyo xiniya haddaad leedahay dirdhaba qaado xiniya hadday kugu taalo oromo af lama oradno waa taqaaniin tigreydii intii 27 sano dalka haysatay ee idinkana inii samaysay 100 jeel oo inigu garaaci jirtay wiilal oroma oo qayro la dhaho iyo ku celiye maqale ma hadalno anagu waxaan samaynayno we just do our job we don't talk we work yeah hawash reer Jabuuti waxbaan la talin aanu Jabuuti kaarsiis baan deganaa kaarsiis xafada ismiiga ka soo horjeeda ya Jabuuti aan ku bartay seestawaad aragtay ma madrasada Iraaqiga iyaan ku bartay idinkaan in la koray horta Jabuuti nadiifiya Jabuuti kaarteega bedelo magaalo ka dhiga jingada tuuro jingadi aad ka soo qaadi jirtay zayl aad ku dhisi jirteen adsaaba bal ku dhisa hadda jingadi bariga adsaaba aad ku dhistaan maanta maxay nidiida inaad Jabuuti aad ku dhistiin biyaha bulaacada ay dadku ay ku dhibtoonayaan ee kaniciyo qudun kasta laga qaadi infection iyo viruska orda tuuba sameeyo dal bili aadan ka dhiga idinkoon orom afkiina aan ku soo furin nadaafada arxiba ay leedahay ba malihidinaan nadaafada xaafada afarto ay degayiin ay leedahay arxiba malihidinaan markaasaad oromo af dheer aad ula imaanaysiin oo dhahdin dirdhabe annagaale kani reer annagaale malihidinaan dirdhabe maxaad keenaysiin ma cirkii dhulkaad isku rogaysiin
oromo annaga dad inaga dhigna idinku dad noqda marka dadtiin bad dad naga dhigaysiin maalinta idinku xurriyadaad qaadatay ma xasuusatiin wiilkii ugu horeeyay oo sida xira kubadda istaago inay heesay ya nuux gooban u ahaa go find in dictionary in library Djibouti Independent Day, the first person who welcomed Djibouti flag was Nuh Mohammed Gobana. Abal Malhidinan. Yeah? Oromadu ma bajogin. Bar Oromo tana khademu. Khanis Oromon bishan kaysa rufteja. Khanis Oromon madakaz kari ruftejan. Khanena mo Oromon manun jirtuja war firilama. Firilama barisinu kabanu kabangutu. Oromona ka Oromoti if keessa deebi'ee maaliif kharadeemtuun cufti Oromoti qubalaatti kharadeemtuun cufti maaliif Oromoodha qubalaatti waay kana if gaafannu achi booda quba nama walirraa qubarraa nurraa gabbuusanii jechuudha qaawa keenya haa cufannu okay qaawa keenya haa cufannu lafee duwida spider corni tan haa qabaannu ifiif dhaabbachuu dandeenyaa hennu faannoo fi amaara jala fiiguu haa dhiifnu iftaanee haa jiraannu odo manni keessa tortora ganda amaara keessas fiiguu dhiisi way bar mootiin akkasaanii jiru barachi dhaqanii haga gartee waan ni takkatti miidiyaan Oromoo guutuudha mo an kana galuu didee afaan Oromoo afaan federaalaa haa ta'uu jenna afaan Oromoo afaan hojii ta'uu qabaa jiru warri immoo ganda amaara dhaqee afaan isaanii kiiloomeetirii 100 banuus Oromoodha amaara miidiyaa Oromoo irra dhufuun agarre'an amaara dhufee Oromoon akkana joon agarre'an tana ganduma keessa isii dadhaban ta ganda cufa keessa yaatu tana bakka cufa isumaa jira okay amma gaa Somali Oromoo jibbitu kakka Ismaa'il to injireer Ismaa'il wali qabataniite la tadreero isiniif kannina nu cira dhabbadha ettanii diga isin warra bahar daariinu cafe Oromiyaa keessatti angoo qabaachuu qabdan jettanii ni miti kanaas dhuftanii dirreero isinii kannina ettanii wanni isin goonen jiru silaa waa harkaa qabaatanii fago hirtanii fixanisin maasha Allah isin numa arjaadha Allah isin numa arjaadha hedduu nama hojii qooddatan garuu jarri isin jalo qushaashatti isin laazim qushaashatti nama khabajaa ifii qabuutu ummat saati khabajaa qabaata angaafa namicha amarticha akkasiisan kagana magalgalo Oromoo rahaa saw biratti isin arkan bakka nama du'e isin kaa'e jechuudha isin warra jiru gad kadu'e oli jechuudha akkaan ani isin dubbanna feetan kiloozit keessa na cufadhaa ta'a haga maqaa kiyya qabattanii ganda amaaraa keessa deemtan isin irraa dubbachuun dhiisu'an okay maqaan kiyya Oromummaan kiyya namni maqaa Oromootiin deemu bakka Oromoo fakkaattu dhaabbata namni Oromoodha joo bakka Oromoo fakkaattu dhaabbata Oromoo harkaan dandeessu ABO'n diina kiyyaa itti ganda amaaraa keesseesse ABO'n fi phiiphiin garaagarummaan qabanii ABO'n diina itti ganda amaaraa dheeyte diinni si caaleen jirummoo ati khafaan noo wajji dhaabbateetu diina Oromootiihu أنا سيه ملكينا خبيرة كسر قبامتي عن 60 حماية شولا ما أعرف وان أورمو خيسة تبو أدم فاتنين بربادون كابو وجا أورمو حاجات أوريك إنسان كان شرفه أورمو ميت أمي بران فجاتو أورم you know what I am there for every single thing يشولا أمته خوتيف جرو فدي أمته يافو الدين برد جاللان برباد نما جايب سيفتو تيسان قريت ديبنا يوم جل قبني تيسان أما لا جرة ليستي تيسان تقول يا لا جرة لا جرة قوياني تديبنون رفاية شولا وري لفاف هادو الدل لفتتو اللفيتين يبيتتو بيتين يتن وائد الرد أوا إجا كاران لا وائد الرد أوا إجا غاري لا إجا ناناو نسان ناناو بخو هدون كيس جرتو يشورا بخو هدو تجرا بخو تمي سميد أم بيتو فنجي هدو هداماجي هداميجر فنجي تمي بيغا قاسم بيتو فرا دينا فرا فكاتي سغيس جرا چغيستي اينو فرا خياسم بيتو يشورا
تناف جباد دابك جرتني نجي ربي ولد ديفني نجي انترا ورمو